walitti sin deemnus afooshaan teenya takkas mitis bakka akkaataan keenya hundi takkaa miti annin kabajaan isinii galaami ni deengaddas haa isii waamee qadeemtee na himattee tiktookii narra gubdee waamee kana gooteetti ganda nama 5 nama 6 kana himattee ani immoo garaa laafeessa mana isii dhaqee taa'u ture jechuu haa isii nam feene kana mana isii taa'u ture haa guyyaa gama isii dhaqii mana cufinaan jettan kabaja keessaniif mana cufee dhaqee ililii darbe akka nagalchituuf jee beekaaf calliste jechuu gisee feete ifiif na jala deemtee ani si jala deemu andee amma deebitee tiktookii xiyya duraan ganda keessa deemtee na himatti amma moo gabbaatee tiktookii xiyya maakii fi aslii fi mubaaraktu narra gubaa jira ምንድን ነች እሷ የሷን ቲክቶክ ሰው የሚያቃጥልባት ሃይ ነም የጉዳዩ ፊን ከበጁ ቆይ ጋይስ ሃይ በቃ ነምኒ አፋን እንቀምኑቲን ኩኒ አኒንቱን ጀቹን ጫል ጊዜ ነመጀላጄ ነምኒ በቃ አባን ፈደ ዱፌ ዋበሌሴ ማኪ አከስ ጎዴ እንዴ ጭቡ ጊዜ ነመረካ አላላሜ ፋሚሊ akka tiktoking ye viral in bane gote qalitti mali fakka na jibbitu na diban ene gra igabanyal akuma damfiti gize na arkitu guys akuma damfiti guyata ke biya kana na arkite maluma khiya nan beetu isin beeku nan beetu guyata kana arkite guyata kasanu wala garrechu akata sa guys isi tangize me si arabsen dullatti na yete anta katile arabsen beku isi da kana arabti gi video me ka jira isi na arabste jechu isi na no arabsan on tu media kana ratese tu faddetin calise bigabash niqesh ne to kushni mal daleide dukwasa kam dukwaste waa'ee dukwaasaa osoo hin ta'in si nama jala deemala gisee feete bulook na goote gisee feete bulook na goote na dhiiste siyuun hordofu anaaf hoshaateeti miti istaayiliin keenya walitti hin deemu wanni takka walitti hin deemu bara wanni takka jechuu handiin achina gaayis beekaa usnee nuti bar nuti dubbachus wallaalleeti miti nuti nama nu kabajuuf jennee callisna jechuu si arabsi himbe gize me kana arabsa olti tiktoki maaki narra gube viralin akana imbane fi abo yon tiktoki kana nama gubute jolle dabbalfa enyu makani sa sabona fa sila nama namarra gubute isani ratin gubay chu gafa kasin arabsa olansan isani akas ganama agalgala hafura na kude sani ratin gubo so namarra gubute jechu isani akkasin na arabseefo an dhiifama godhee fi mana kiyya galchee waliin nagee taanee deemu jira isani haadhaaf abbaa kiyya arabse isani ana arabseefo dhiifama godhee an unkwaan isii miti jechuu maqaa na balleessti deemtee ragaa yoo qabaatte ragaa hafittu oromo wallaahi ragaa yoo qabaatte si ragaa hafittu mee oromo isin ragaa wallaahi mee isiin raguma isin maakiin akkana na goote tan hafiddu jechu asli na himatti nama hunda na himatti bar joollee teenya taarargee tana ta isiin itti nan himne hin jirtu akkana na goote way maakii waan na goote shira isiin na yaadde wallaahi namni dhufee na hima beekaaf callisa tuffadhe shira maakii narra yaadde waan maakii na goote micoosan hin beeyta waan isiin na gooteetti waan isiin na goote jechaatuma oolti ani bar guyyaa takka waan unkwaan waa isii godhu miti osoo nama waa isii godhu taate blog gisee na gootu screenshot godhee whatsappin hay blog maa na goote jee ittiin hin argame fayyaalessummaa kiyya blog maa na goote jee gaafadheen jechuun waan kabajaaf jaalala isiif qabu dhaqee gaafadheen akka waan bloogii isiin na godhuu kiyyatti baxaam hin dhagaame screenshot fiddeef duuba keessa jechuudha. Taakka ta'eeti tun 8 yoo blog na goote maan narraa irristiyan namni yoo kabajaan beene immoo nama aarsa wallaahi gizee meeqana arrabste waysi sodaadhee miti wallaahi sitti himeetillee hin jiraan sin sodaadhu wallaahi sin kabaja malee sin sodaadhu an indee
vaayiraalii kan kee kasirraa bee maakiidhaan kaafadhu amma ni dandeessa. Siifaa boo vaayiraaliin kan kee si jammar anaafsii annan maxaaxanam. Anaafsii okkuyyaa miti dura dursoo anaafsii umriin teenya illee tokkoo miti yaana isaa teenya ansi jaaladhaa si kabaja umriin teenya illee tokkoo miti. Tokkoo miti bar. Nam akka anaa wajji walaluu qabdu barati amma isaa kanatti. TikTokiin irra gubdee amma duras TikTokiin akkas nagoote vaayiraaliin kiyya akkam baay'ee nagoote rabbi maaliif way gudiba vaayiraaliin isaanii vaayiraaliin akkam baay'ee osoo hin godhe ijoollee dabbaal faatanan godhan siin jeebar. Hai. Gizee gastii isii gubbaa teessee obboleettii tiyya maakiyyee itti dheengadda bar beekaaf callisaa bar. Jibbaa isiin naa qabdu wallahi osoo harkitan Oromoo jibbuma isiin naa qabdu jechuudha. Mana daarakkoo tanii giraa ይገባኛል. Gastii amma gastii gubbaa dheengadda obboleettii teenya waliin mari'annaa waliin maarreennaa. Hai. Wallahi namni kun gizee nama jalaa callisu sa namni nama waanuma nama sodaatti itti fakkaata takka wallahi laazim. Namni kun kabajaam nama jalaa callisaa kan namni hin beeku. Takkarra lamarra lee sadirra afurra na arrabsite jechuun miidiyaa kana gubbaratti. Gizee meeqa na arrabsite garuu an deebisneef jalaa callise gizee hedduu jalaa callise jechuun. Bakka isiin warqii ficcaantee ani warqiin ficcaana ani maallaqa akkanan dalagaa makiinaa akkanan qabaa ishii ni qabda bakka nuti maal si gochuu dandeenya jireenya ati jiraattu an jiraachuu hin danda'u kiyya ati jiraachuu hin dandeessu dhumatte an namaanillee nama walitti laaqatu miti raasiin chiyyee meers lij nanyanii an nama akka nam abaluun jiraatu miti an nama jireenya kiyya takkaa mana kiyya keessa viidiyoo waraabee miidiyaa irratti poost godhee miti an. Hai. Fayyaa yoon qabaanne mana yaalaa geessaa ijoollee teenya taarargee mana yaalaa geessaa wallaahi maqaa nama balleessite as gubbaa teessee. No an nama ragaxaa hin jiru seeradhaan jira nama ragaxuu miti guys. nama ragaxuu miti Nasraa jedhamtu tana narraa dhorkaa yoo dhorkitan kabajaan isinii himachaa jira dhorkaa narraa. Qaalittiin fayyaa hin qabdu dhorkaa. Gizee lamarra shanirra na arrabsite miidiyaa kanatti jalaa callise deemtee asliin na himatti akkana na goote shiranarra yaadde joollee harargee tana ta'isiin ittiin himanneen jiru shiranarra yaadde Abo an shiruma sanuu hin beeku wallahi namni nu yoo narra shira yaade an dafee naan galu jechuudha. Sigalee fayyaa hin qabu kake na dhiba bara namni kun. Yatanaaqa na'u sijammar wallahi namni gizee kabajaa hin beeku sigalee. Gizee jalaa callistee waan isii sodaadhe itti fakkaata. Abo abbaa fedhe wallahi wal kabajna malee takka waliin sodaannu akkam takka jechuu osoo biyya tana jiraate akkam maqaa kiyya nan balleessitu Nasraa wallahi dhagaa shiita guuradhee sii dhufa silaa. Wallahi amma booda gabbaatee haa dubbattu wanta kanaa sii beekaa qoy.